seenaa mee gandammaa ilmaan sikkoo mandoo irratti deemaa jiru kana mee waan tokko jenna yoo gandummaa qabaanneef akka gandummaa qabnutti yoo gootummaa qabaannetti ilmaan sikkoo mandoo akka gootummaa qabnutti waan jiru waliin mari'annaa mee eenyullee nu beeka gandummaa qabaachuu fi gootummaa qabaachuu kenna seenaa sheer godhame hanga beeknurraan dubbannaa mee hanguma isin dandame sheer godhame hayyee hin dubbadha assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu akkam jirtu nagaa keessanii wanti jechuu barbaadu fi wanti gara laayivii kana akka dhufuuf na kakaasellee mee arsiin gandummaa qabdii gandummaadhaan sochootii ilaalcha dhiphummaa fi ilaalcha gandummaa qabdii jedhama baay'izawee arsii yoo jedhu as keessatti dhiifama baale lafa nu ilmaan sikkoo mandooti ilmaan sikkoo mandoo dhiphina qabuu nuun jechaa jiru mee dhiphina akkamii qabna gootummaa malee gandummaan ilmaan sikkoo mandoo qabdu mee maalinni gootummaa kennaan eenyuyyuu ol jechuudha godina kaawwanii ol lolleellee mo'annee gootummaa kennaan biyyattii tanallee jiraachisnee jirra gandummaan nuti qabnu mee maaliidha dhiphoota warroota mataan keessan dhiphoo ta'etu gandummaa ilmaan sikkoo mandoo nutti faarsa malee waa'ee gootummaa sikkoo mandoo yoo hin beenne sida laayibirarii sammuu keessan keessa isinii uumnaare dhiphoota ilmaan sikkoo mandoo jechuudha gootummaadhaan rabbi rahmata haa godhuufi jeneraal waaqoo guutuu haji aadam saaddoo farraa hoo as ceenee hanga ilaa hardhaa qeerroof qarreen jiranillee jechuun itti wareegamaa turte gandummaa fi miti ilaalcha gandummaa qabaanneeti miti dhageeffadhaa ijoolleen sikkoo mandoo ilaalcha gandummaa tasallee hin qabnu tasumallee ilaalchi dhiphummaa fi gandummaadhaa ilmaan sikkoo keessatti gootowwan darbanirraa kaasee hanga ilaa hardhaatitti dhiphinaa fi gandummaa gonkumaayyuu hin qabnu gootummaadhaan nu beekan gootummaa qabna gootummaa kennaan sochoona mee bu'aa ilmaan sikkoo mandoo takkaan isinii haalaa kaa'ume jeneraal waaqoo guutuu irraa haji aadam saaddoo faa isaan irraa gad isinii haa tartiibessu isaaniin durallee haa seenaa harma muraaf harka muraa aanolee fi mee calii calanqoollee haa ta'u gootummaadhaan kan mootummaa minilikii kuffisee fi farda ofii jalatti kan waraane bar goota isii koomandooti ilma isii koomandooti leenjisoo diigaa gaafa san gandummaa hin qabu har'allee gandummaa hin qabnu nullee
Minilikiin sirna nama nyaataa san kan bar hanga danda'uun ofirraa faccise ilmaan siikoo mandooti. As isinii dhufa. Qabsoo qonnaan bultoota Baalee keessatti ilaalchi gandummaa fi dhiphummaa osoo jiraateeti achittuu waliin qoonni tokko taanee tokkummaadhaan mootummaa Hayila Sillaasee kuffisne. Mootummaa Hayila Sillaasee kan meeshaa ammayyaa guutuu qabuun kataankiif maaliin socho'u san jechuudha. Goota akkanaa qabna ilmaan siikoo mandoo jechuu. Gootummaan nu beekan malee gandummaan eenyullee nu beeku. Hayya gaafa dargiiti asaa dhufnu dargeentu fonqolche. Eenyutu loleen ilmaan siikoo mandooti. Ilmaan siikoo mandoottu wareegama qaalii dabarsee mootummaan sun akka irraa kufu ta'e. Namoonni na hordofaa jirtan hin beektan. Maatii keessan keessaallee ta'uu baatu ollaa keessan yookiin fira keessan keessaa kan loltuu dargii ta'eeti lubbuun isaa hin darbin hin jiru. Oromummaadhaaf wareegame. Dirqamaan gara loltummaa ergamee jechuudha. Irri caalaan isaanii ilmaan siikoo mandooti. Kan waraana sanirratti illee dhumanii jedhan. Achi as dhufnu. Bara mootummaa wayyaaneedha. Bara mootummaa wayyaanee keessa eenyu ka ol ka'ee loli. Ginci lola kaaftee haa wareegamtu malee seenaa kan hojjete bar ilmaan siikoo mandooti. Ilmaan siikoo mandooti kan waan kana hunda dalagee jedhe. Haa yaadannu ilaalcha gandummaa hin qabnu nu. Warroonni dhaabattan dhaabbadhaa. Ilaalchi gandummaa tasumaayyuu ilmaan siikoo mandoo keessa hin jiru. Kaleessas hin jiru, har'allee hin jiru. Mirga ofiitiif falmachuun ilaalcha gandummaatiif nama saaxilaa. Seenaan aanolee fi calii calanqoo yeroo tokko ka'e. Seenaan sun dabee jennaan mirga ofiitiif falman. Osoo Wallagga keessa wanti tokko waa ta'ee bar akka Oromootiin laal. Osoo Shawaa keessa wanti tokko waa ta'e, osoo Boorana Gujii Shawaa keessatti wanti tokko waa ta'eeti akkasitti ilaalla. Nuti ilaalcha gandummaa gonkumaayyuu hin qabnu. Kanaafuu warri ilaalcha dhiphoo qabdan please of sirreessaa. Nuti Oromoon takka. Arsiin isin jettan immoo yookiin ilmaan siikoo mandoo isin jettan ilaalcha dhiphummaa gonkumaayyuu hin qabnu. Kanaafiyyuu jabaadhaa. Ilaalchuma gandummaa fi dhiphummaa sanii itti fuufaa. Ilaalcha dhiphummaa hin qabnu. Bara mootummaa wayyaaneellee jechuudha. Tokko taaneeti. Eenyu kan jalqabaaf aggaazii ajjeese. Ilmaan siikoo mandooti. Kan ajjeesee lafarra harkise jechuudha. Mee takka takkaan walitti haa himnu. Kanaafiyyuu ilaalcha gandummaa fi ilaalcha dhiphummaa kana of keessaa baasaa. Nuti tokko eenyullee gargar nun baasu. Aktiivistoonni hedduun ni jirtan. FB kanarraa waan hin taane ilmaan siikoo mandoo Arsiin ilaalcha dhiphummaa gandummaa gandaan wal qooddanii nuun jedhaa turtan. Har'allee jedhaa jirtan. Gurbaan kaleessa dubbate tokko illee hin jira. Ilaalcha akkasii hin qabnu gootummaadhaan nu beekan. Jagna nu har'aa miti gaafa durii 1840 wayi keessarraa hanga har'aatitti jagnummaadhaan nu beekan. Jagna hedduu qabna. Kanaafuu akkasitti sammuu keessan keessa seevii godhaa. Eenyullee eenyuun hin caalu. Nu hundinuu takka. Ilaalcha gandummaa kana of keessaa baasaa.
yoo ilaalcha kana of keessaan baasne immoo wanta boodarra dhufuuf ta'uuf immoo kan itti gaafatamu abbuma san. yoo fakkeenya isinii kaase jechuu jaalli kiyya asirratti barreessee ture. mee seenaa Mustafa gootichi Mustafaa Huseen dalage mee godinni biraa dalage ilmi sikkoo mandoo akkan seenaa akkas ajaa'ibaa san dalageet ofiillee wareegama. mee kan akkasitti ummata oromootiif jecha ofiif wareegame mee as baasaa mee warroonni ilaalcha gandummaa fi dhiphummaa qabdan sun warri ilmaan sikkoo mandoo dhiphoodha maal jettanii haasoftan sun mee as baasaa mee goota akka nadhii gammadaa as baasaa. ka du'eef jiraa isaatu hin beekne. as baasaa mee takka takkaan ilaalcha gandummaa isin jettan nuti har'allee borullee ilmaan sikkoo mandoo hin fudhan. gaafa dhiyoo kanaallee walgahii Shaashamannee irratti taa'ame irra jechuudha waan baay'ee dubbataa turan. haa ta'u baga dubbatanillee saniin durallee hiriirri illee hin jira. hiriira nagaa ba'e eenyullee yoo ta'e Amboof galata guddaa qabna. Amboo lafa seena qabeettiidha. hortee gootota teennaati. hedduu jaalannaa hedduu kabajnaanis ne isaan iyyuu deeggarsa kennaaf nu bahanii jennaan waan hin taane dubbataa turan. Amboo baga nuuf bahe cirollee baga nuu baatan mirga keennatti tuqameef nuu baatan mirga keessantu tuqameef baatan. kanaafiyyuu warri ilaalcha gandummaa qabdan sammuu keessan keessa diileet godha. nuti ilmaan sikkoo mandoo yoomiyyuu gandummaadhaan deemnellee hin beeku. nama jaalala ummata jaalala namaaf kennu warra jaalala namaaf kennu hin beeknetu ol bahee sooshaal miidiyaa kanarratti waan hin taane haasaa. kanaafiyyuu namni yaada qabdan kanarra kennuu ni dandeettu. wanti isin ilmaan sikkoo mandoo irratti adeemsisaa jirtan godinni kuwwan jechuudha eebaluu jedhee maqaallee hin dhawu. Please walaa kabajnu nuti tokko walaa kabajnu. yoo wal kabajuu baanne immoo eebaluu na caalaan immoo bu'aa tokko hin qabu. kan caalu immoo abbaanuu hin beeka. kanaafuu nuti ilmaan sikkoo mandoo jechuudha jagna goota gootummaadhaan kaleessarraa haga har'aatittis jira. gootummaa kennaan boonnallee gootummaa kenna immoo eenyullee hin beeka. hundi keessanuu ni beektan jagna ta'uu kenna jechuu. eenyuufillee hin bitamnu eenyuufillee mataa gadi hin qaban. jaalalas ni qabna. rabbi rahmataa godhuu fi jeneraal waaqoo guutuu fi mul'is jaarraa abbaa gadaa jaalalaa walitti hidhaman malee namni fidee walitti niin jaalala qaban. kanaafiyyuu nuti jechuudha ummata jaalala qabu malee ummata jibbiinsa qabu miti. godina biraas ni jaallanna hin jibbinu. waa'ee dhimma ajandaa biraa kaasuu hin barbaadu malee waa'ee san irratti illee yeroo biraan kaasa. nuti tokko bakka tokko waan taaneef eenyullee eenyuun hin caalu. kanaafiyyuu ilmaan sikkoo mandoo dhiibbaa irra adeemsifamaa jirullee hin beekne. haa ta'u sun guyyaa eeggatti.
Kanaafuu namni kamiyyuu jechuudha gootummaa fi jagnummaa kennaan har'as borus ni boonna. Oromummaa kennaanis ni boogna. Kanaafiyyuu ilaalcha gandummaaf dhiphummaa of keessaa baasa. Mee maqaa nama tokkochaa isin haa kaasu. Mee gorsaanii mee waa baay'ee haasaa. Beekaan Gulummaa Irranaa jedhama. Beekaan Gulummaa Irranaa. Beekaan Gulummaa Irranaa jedhama. Waa'ee ilaalcha gandummaa kan waan baay'ee haasaa, waan baay'ee dubbata. Beekaan Gulummaa Irranaa nama barnoota qabu. Anarra si qeequus hin barbaadu. Kitaaba kan keellee hedduu dubbisee jira. Please wanta Oromiyaa adda qoodu tasumayyuu hin manxassinis. Dhiisigaa. Ati ijoollee Wallaggaa bakka buutee hin jirtu. An dhugama jirtu sitti himaa. Ijoollee Wallaggaa bakka hin buutu. Wallaggi keenya qaama kooti. Jibbee gatuu hin danda'u. Garuu nama akka kan keetii immoo jibbee gatuu danda'a. Wallaggi jibbiinsa hin qabu, jaalala qaba. Namoota summii hamaa baadhatanii deemantu keessa jira malee. Ayyee mee shaalloo si galchaa. Mee kaameraa kan kee zoorsisi seeni mee shaalloo.